Walaloo guddina ilma namaa jedhama mata dureen koo. Nageenyi faraarra waqee bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtu? Nagaa keessanii galata waaqayyoo nagaa kootii viidiyoo kiyya laayik, sheer, sabiskiraayib gochuudhaan na jajjabeessaa isiniin jedha. Hundi keessanuu haga dhumaatti dhaggeeffadha. Dhugaa viidiyoo kana jechuudha. Dhalli namaa guddinni dhala namaa namni ilmi namaa maalirraa ka'eeti maalirra akka ga'u walumaan dubbisni jechuudha. Na waliin tura. Walaloo guddina ilma namaa jedha. Ilmi namaa yeroo dhalatu akka biqiltuu lafa keessaa baatu harka haadhaatti booyaa ciisaa jaalalaan guddata mootummaa keessa jedha. Daa'imni har'a lafarra oola borummoo hojii guddaa ta'a. Barumsa keessaa ifa argata qalbii isaa keessatti abdii horata. Yeroo ijoollummaa keessatti taphaa fi kolfaan guyyaan dabarti. Garuu keessa sammuu ijaara boru jireenya isaa qajeelcha. Mana barumsaa yeroo seenu qubee barachuun ifa argu. Baa jechuun barumsa jalqaba. Barachuun nama baasa dukkana keessaa. Barsiisaan akka abbaa ifaa daandii sirrii isaaf mul'isa. Kitaabni akka hiriyaa gaarii guyyaa hunda beekumsa keessaa fida. Yeroo dargaggummaa ga'u yaadni isaa bal'achuu jalqaba. Humna qabu hojii keessatti abdii qaba. Mootummaa keessatti namni hojii jalaa yoo filate jireenya isaa dhiphisa keessa seena. Namni hojii gaarii yoo hordofu kabaja guddaa keessaa argata. Haati fi abbaa jechuun hundee gorsa isaanii keessaa jireenyi keessaa guddate. Baradhu ilma koo jechuun jedhu boru akka mootummaa taatuuf jedhuuni jechuudha. Maatiin ijoollee isaaniitiin hiriyaa gaariin nama ijaara, hiriyaa badaa nama mancaasa. Kun dhugaadha. Argitanii hiriyaa gaariin nama ijaara, hiriyaa badaan immoo nama balleessa jechuudha. Kanaaf nama gaarii waliin jiraadhu. Daandii sirrii keessaa hin badin jedhu. Guddinni ilma namaa jechuun jireenya qofa walitti qabuu miti jechuudha. Jechuun naamusa, beekumsa, hojii gaarii isaan keessaa nama guutuu taasisuu jechuudha. Namni hojii isaa jaallatu guyyaa hunda gammachuudhaan hojjeta. Boru bu'aa guddaa keessaa fida. Obsi akka mukaa jabaa jedha. Bubbee keessaa kufuu hin danda'u. Namni obsa qabu keessatti rakkoo keessaa injifatu jechuudha. Yeroo tokko namni ni kufa. Garuu keessaa ka'uu qaba. Kufuun mootummaa dhumaa miti yookaan immoo kufuu jechuun achiin hafuu miti jechuudha. Ka'uunis akkuma kufuun jirus ka'uun ni jira jechuudha. Ilma namaa immoo kan kaasu maalidha? Hojiidha, abdii qabaachuudha, karoora qabaachuudha jechuudha. Ilmi namaa yeroo guddate warra isaa gargaaruu yaadata. Biyya isaa tajaajiluu fedha. Uummata isa keessaa jaallata. Jaalalli akka bishaan qulqulluu qalbii namaa keessa yaa'a. Namni jaalala qabu keessaa nageenya fi gammachuu facaasu jedha. Jaalalli nageenyaaf gammachuu facaasaa. Dhugaadha. Jaalala namaa yoo qabaatanii namatti tola jechuudha. Beekumsi akka ibsaa guddaa dukkana keessaa nama baasaa jedha. Dhugaadha. Beekumsi akka ibsaa guddaa dukkana keessaa nama baasa. Namni baratee mootummaa keessaa kabaja guddaa argata. Namni barate
mootummaa keessaan kabaja guddaa argata jechuudha yookaan immoo uummata isaa keessaa jechuudha. Dargaggeessi hojii hin sodaanne biyya isaa keessatti jijjiirama fida. Qonnaan bulaan lafa qotu biyya isaa nyaataaf keessaa guddisa jedha. Hojjetaan warshaa keessatti hojjetu jireenya uummataa keessaa jijjiira yookaan immoo jireenya uummataa jijjiira jechuudha. Barsiisaan daa'ima barsiisu boru mootummaa ijaara jechuudha. Beekumsa ijoolleedhaaf laata, beekumsa daa'immaniif laata akka isaan waa hunda barataniif boru biyyaaf akka ta'aniif jechuudha. Doktorri nama yaala, lubbuu namaa akka jiraatu taasisa, lubbuun namaa akka baraaramtu akka jiraatu taasisa jechuudha. Poolisiin nageenya eeguu, uummata keessaa tasgabbii uumuu, uummata keessatti tasgabbii uumuu yookaan immoo nageenya eeguu, nageenya uumuu jechuudha. Kanaaf ilmi namaa guddataa guyyaa hunda barataa. Kanaaf ilmi namaa guddataa guyyaa hunda barataa. Naamusaaf hojii gaarii keessaa ifa mootummaa ta'aa deemaa jedha. Dhugaan akka mootummaa jabaa sobni keessaa yeroo gabaabaa namni dhugaa dubbatu keessatti kabaja guddaa argata. Namni dhugaa dubbate yeroo kamiyyuu namni yoo dhugaa dubbate dhugaan deemu kabaja qaba jechuudha. Namni soba dubbatu immoo namni soba jechuudha. Sobni kabaja namarraa hir'isa jechuudha. Akkan amanamne nu taasisa jechuudha. Kanaaf dhugaatti amannee dhugaan deemuu qabna yeroo hundumaa jechuudha. Wal kabajuun mootummaa jireenyaa, waltumsuun keessa humna biyyaa. Namni hojii gaarii hojjetu seenaansaa keessatti yaadatama. Yeroo dullumaa ga'u keessatti namni hojii isaa yaadata. Namni waan hojjeteen yaadatama. Gaafa jiru qofa osoo hin taane gaafa du'eeyyuu du'aansaayyuu jechuudha. Namni waan gaarii hojjetee darbee hojiinsaa maqaasaa isa yaadachiisa jechuudha. Kanaaf barumsa baay'ee gaariidha. Namni hojii isaa yaadata. Boru dhaloonni maal naan jedhu jedhee qalbii isaa keessatti gaafata. Namni gaarii mootummaa keessaa erga du'e illee ni yaadatama jechuudha. Yookaan immoo uummata isaa keessaa yeroo du'e illee gaafa du'e hojii isaa saniin hin yaadatama jechuudha. Sababni isaa hojii isaati. Sababni isaa maalidha? Hojii isaatu isa waamsisa jechuudha. Qalbii uummataa keessa illee ni jiraata jechuudha. Kanaaf yeroo har'aa keessatti ilmi namaa hojii gaarii yaa hojjetu, barumsa hojii fi naamusa keessaa jireenya isaa haa ijaarratu. Guddina ilma namaa jechuun qalbii gaarii qabaachuu jechuun of keessa kaa'ee mootummaa gaarii uummataaf keessaa ifa ta'uu jechuudha jedha. Dhumarratti jechuun yaadadhu. Jireenyi namaa hojii isaa keessaa mul'ata. Namni gaarii keessaa mootummaa qaba. Seenaa isaa keessaa yeroo hunda ni jiraata. Seenaan isa keessa yeroo hunda ni jiraata jechuudha. Egaa walaloon koo kana fakkaataa yoo jaalattan like share godha. Warreen haaraa taatan immoo subscribe gochuudhaan na jajjabeessaa. Hundi keessanuu isiniin jedha. Walaloo gaariidha jireenya ilma namaa keessatti namni erga dhalatee guddatee kaasee barumsa seenee haga dulloomee haga du'utti jireenya isaa keessatti waa baay'ee dabarsa jechuudha. Waa baay'ee dabarsa. Kanaaf walaloo kanarraa seeraan dubbisuu baadhullee akka walalootitti dubbisuu baadhullee an akka haasa'aatittan dubbisee jechuudha. Egaa warreen qalbeeffattan barumsarraa argattu jedheen yaada. Kabajamtoota hordoftoota koo viidiyoo biraatiin immoo haga walitti deebinutti like share subscribe godhaati.
na waliin turan isiniin jedha. Viidiyoo biraatti walitti deebina.